Yoo haa dhageessu taate, ani Boonii hiikuu ishiidhaa ishummaanuu eda sagalee qabeetu ture. Yoo lamuu irra deebi'a ka jettan taatan, irra deebi'a. Ammoo garuu nikaa yeroo lama ka ji'amtu kun hin jirtu. Ani immoo eda hiikuu ishiidhaatu kunoo isaa jalatema yookiin immoo sagalee isin dhaggeeffachiisa. As keessaa ba'ee. Maaliif jennaan Bakka hin bahin. Hanqaatan jala Hawaasuma muree kana sarare. irratti irraa buusi, bakka akkas taatu hawaasuma kana irratti hawaasa dhageessisi, ragaa siif haa ta'u. Isiin hin jirretti hin Isiifillee. ta'u, isii yaamee Na walitti. dhaggeeffadhaa. Dhiifama guddaa wajjin na dhaggeeffadhaa. Dhiifama guddaa, obboleewwota kiyya qaalii, warra wal beeknu, warra as keessa jirru. An nama amantaa miti, garuu haqa tokko isinitti himuun barbaada. Maa inni haqi jiru beektu? Ijoollee, namni kun wal jaallatuumi. Dhabaami rakkoon rakkoo maallaqaatiimi. Hamza, maallaqa hin galchiifoo barbaadde. Hin kenninaafi. Maallaqaa miti rakkoon, rakkoo maallaqaa miti. Listen, listen, Maammee Habibi. gara isaatiin malee gara isiitiin jaalalaatu jira. Haqa walitti Waan hin jedhu sun qaba, dhaggeeffadhu. Maal jechuun barbaade beektaa? Bakka isiin hin jiretti siin ta'u. Lammaffaa, ani immoo shakkii guddaan qaba silallee keessaan sitti maafan nama 11,000 biratti sitti hima. Ijoolleen kun booda walitti shakkii qabaan oo'ee. Yoo gara Booda sanitti walitti amma olaala deebi'u. Waan kana waan takka afaan dubbadhe, dhiifama naa godhe. Yoo gara sanitti xiqqishoo akka girri girrii goone, karaa kanaan wanni buqqifnee waliin galla jaan nuu himaa, piraankii teessanirra ammaa kun karaan kanuma ammumarraa Sodaan koo isin kana. dhaabbana gara Kana yoo sanitti. ta'e, kana yoo ta'e, hin dirqisiisinaa. Hin dirqisiisinaa, waan inni barbaadu goodee fi itti adeemu yoo barbaade. Tokkoffaa kun bultii isaati. Bultii isaa immoo waan barbaade haa murteeffatu. Ishi amma wannoo goona ka. Ayye, warri gaafsirra jirtanillee, warri kana jala kana jirtanillee, dhimma biyyaatirra dhimmi mudhii gadi isin cinqee nama 12,000. Asli, yeroo takka jarraan akkasitti asli Afaan takka qoy. Dhiifama waliin. Qoy qoy, afaan takka. Afaan takka. Asii wal ga'uu keessa. Hayyee, jiddumaanuu sabboona ol galchame. Qoy. Isin wal jala deemtanii warri saayibaa kun wal affeertan malee hin ta'u, deema bakka biraatti wal affeera. Sii kennaa carraa ebaluu ol galchaa, ol galchaa hin danda'amu, abbaa ofii fedhe galcha, abbaa ofii fedhe dhiisa. Sin jedhe. Kanaafi dhaggeeffadhaa. Dhimma biyyaatirra dhimmi mul'ii gadii isin yaachisee nama 12,000 asitti wal ga'uu keessaniif baay'ee galatoomaa, ulfaadha, kabajama, rabbi isin haa kabaju. Ammallee rabbi isinitti haa mi'eessu daabboo. Amma tokko waan ani isinitti himaa, nama achi qabaaf qabaan qabne. Sheeyni kun yoo fedhe jaartii isaa araarfatu, yoo fedhe haa dhiisu, dhabatuyyuu akkatti isa rakkise, isa boochisa, waan dhabeef isa tuffatte namittiin tun Asli, warri asli. jettan yoo jiraattan. Asli, ani erga waan manguddoo ergadhee, biyyarra waan manguddoo ergadhe erga gigadhe, maaloo ammas ani ila ani namallee nattillee hin kofalchisina, ani naaf hin ta'u. Ummatatu prank boru yoo araaramtanii sodaate, amma na fakkeenyaaf ani waa takka isinitti hima, wallaahi. Yoo ol baasaa ishii dhageeffadha, an akka ashangulliititti nama natti taphatanii miti waan ta'eef ol Isinitti baasaa. taphataa jiru, anamu ijoollee kararra kaara bara. Isin yoo Kalaas keessan ol baasa. araarama normal, ana biratti wallaahi normal, rakkoon qabu. Anaafis ummataafis. Garuu maaltu jira, matoo wanni beekame hin jiru, amma wal hiikuu keessan kana irra butaadha dubbiini. Garuu mootu nuti isin bira dhaabbanna, waan dandeenyu isin bira dhaabbanna. Lakki, ani ta biraa fuudhutti jira, isin wal jaalannee turre wal dhiifnee yoo jettan, haala wasaalaan karaa qaxxita dirqama warra nu hordofaa jirurra kenne waan ittiin bultii teessan ho'ifattan isinii guurudha. Yoo mootu sagalee isin irraa hin dhage. Isaan murteeffatanu adda hiikuudha, karoorri keenya gargaarsiisuudha. Haa gargaarsisu. Murteessee bara, asli anan qaatan ila ani bar murteessee bara, ani lamuu laal, ani dhiirti waan takka dubbatti, ani nama murataadha. Hanga boruu hangan jala booyee booyee, ani osoo nama ishii tanarraa murataa qabaatuu baadhe, nama sheekuma sanuu, shee Usmaanumaa aalima sayyaamee, wallaahi soba moo dhugaadha naan jaadha. Shee Usmaan amman silkii itti dawwala, afaan isaatiin siif haasofsiisuun naan jedhe, wallaahi wabillaan barbaaduun jeen. Sheekh kana dhageeffadha, ani murtee takka kan beeka waa'ee ishiidhaa narraa dhiisaadha. Ani akka ammaan tana boru sargii godhadhutti na cinaa dhaabbadha. Sargii yoomitti isinii qabu jedhan? Sargii yoom qabu jedhan? Sankaa hoggaanii fi sheekootiin irra walii galte ta'a, doktora kiyya. Mallattoo akkaawuntii keessan fida, hayyee, akkaawuntii keessan hima. Rakkoon qabu tasanii Hamzaa fi. Akkaawuntii keessan. Akkaawuntii himimee amma dafii nutti. Duwwaa duwwaa. Afaan dubbadha, asli. Dubbadhu. Laali, nu warri as gubbaa jirtan kun hundinuu dhiifama naa godhaa. Ustaaza erga dhufe erga walii kanillee walii kan. Shari'aa keessatti nikaan taphaan hin ta'uunis hanjamaanis hin ta'u. Ustaazni nama diiniiti, nama aalima. Nama Qur'aana Rabbii beeku, nama kitaaba Rabbii beeku, nama shari'aa beeku. Namni shari'aa beeku, namni kitaaba Rabbii beeku diinii keessatti taphatuun nikaadhaan haraama. Takka jennaan lama deeffachuun hin danda'a jechuus erga qaba ammaasis. Ammaas jarri kun ammoo si hiikeetiin gargaarsa kana fixadhee si deebifadha yoo jeenis ni danda'a. Jaartii isaa irra hiike jedhee sadeenitti irraa gabbuus Hamzaan gisee jehuun kana ni danda'a boru. Ni galaami. Kanaaf ammoo kanan dirqina. Jaalate jibbee isaa deebisuu danda'a. Oromootti deebisuu danda'a. Sadeenitti amma jeellee deebisuu danda'a boru. Kanaaf gargaarsa irratti xiyyeeffadhaati. Gargaara. Jecha inni qabu gargaaree biraa galu. Jaalibsaa. Malee dubbii dhiifamaa waliin. Sagaleen tiyya yoo kan dhagamaa jiraatu taate, ani wallahi nama yeroo hedduudhaaf mokkorame. Ani wallahi obsan fixadheen. Waa'ee tanaa miyyoo tanatti deebi'aa, waa takka illee hin yaadinaa, jala muraa sararaa beekaa yaa. Aboo, jaartii teetii biyyoo haftaami taate ofiinuu deebiti. Aarii irraa bahi, qammasuu qabdaa, iyyuu haga bootte kana boochisuu qabda, qammasiifte boleessa kiyya gowwaa taataan. Qaba, akkaawuntii isaa qabda. Namni 12,500 kun mute godhadhaa ustaaz. Qoya, mute godhadhaa. Mute godhadhaa. Na dhagayaa, uummata kiyya. Namni 12,500 as jirtan kun hin beeytanii, isin warri dubartii hin beeytanii ofii amala keessanirraa wal beeyta, warri dubartiin, warri dhiirallee hin beeyna. Dubartiin nama maallaqa hin qabne hin tuffatte, obboleewwan kiyya. Sheeka ta'e, qeesii ta'e, aaqila ta'e, aalima ta'e, yoo ati kana qabaatte qofa ka isiin sii suduuchu. Kana qofa. Ustaazni kun barachuurra turan. Erga baratanii geessanii barsiisurra turan. Osoo hin dalagatiin jaalala keessa seenan. Wanni mucayyoo tanaaf isaan adda baase kana. Kanaaf Rabbi carraa kana isin hin mudini. Rabbi ilmoo keessan hin mudini. Qabeenyi mana keessan alaa mana keessan qabeenyi haa guutu. Mee namni 5,000n ustaaza bira dhaabbadha. 10,000n, 1,000n, 500n waan danda'u nama kana bira dhaabbadhee qalbii isaa gad deebisaa jettu qabadhu, akkaawuntii isaa sitti hima. 1000 26784186 qabattanii dhageeffadhaa isinillee ustaaz, akkaawuntii yoo isin jala dogoggore booda an danda'u an. 1000 barreessaa, 1000 family, 26785186 Muhammad Bayaani maqaan baankii Itoophiyaa Nigdi Baankidha. Lakkoofsi isaanii itti dawwaltanii asirraa nu jala baaftanii booda risiitii naa ergaa. Risiitii WhatsApp naa ergame. Du'aayii isinii godha, dafa. Dafa, du'aayii isinii godha. Risiitii naa ergaa. Nama dura risiitii naa ergee du'aayii isinii godhu. Receipt ፈልጋለሁ. Waan barbaaddan ergaa, dhoofsisaa akka dhoofsisaatitti 7,000, 5,000, 5,000, 500, 3,000, 2,000 horeessan kun receipt ፈልጋለሁ. Risiitii ergaa amma WhatsAppin. Lakkoofsi kiyya 00201111636253. Receipt ፈልጋለሁ. As yeroo tokko namni barreessee as jalatti maxxansuu jiraachuu qaba. Hin agarre kawanti asitti barreessaa jiranii. Maal Isiniif goota barraa'u arguudha? dide. Itti himaa jira, itti himaara. Namni galeef isin hundi isinii galee jiraa? Hin galaaf ijoollee. Nuti akkanuma Irra dhaggeeffadha. deebiif. Irra deebi asli ammaas akka. Dhaggeeffadha. Na dhaggeeffadha. An TikTokiin akkana jala adabamu hin barbaadu. Dhaggeeffadhaa gurraan. Gurraan na dhaggeeffadhaa. Dhaggeeffadhaa, isinii bira itti hima. 1000 jira. 1000 barreessaa. 26. 78. 45. 18. 6. Kunoo namni dhagane risiitii erguu eegalani. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Birri 2,000. Eenyu maqaan isaa? Misajjiin dhufaa jira ustaaz. Saa'id Muhammad, Rabbi si haa milkeessu, waan ati milkooften haa wallaalan. Saa'idii kiyya mucaa nama risiitii na ergite, Rabbi si haa milkeessu, Rabbi si haa milkeessu, Rabbi si haa milkeessu, waan ati milkooften haa wallaalan. 2,000 isinii dhufe, ol deebi'aa sheek. Mee isinitti fuudhuu haa dadhabnu amma nuti warri miidiyaa irraa kun. Amma. Yalla family. Jabaadha. Namni biraa. Namni biraa namni risiitii WhatsAppii na erga WhatsAppii kiyya na erga risiitii WhatsAppii jira. Lakkoofsi kiyya 00201111636253. Maammadii kiyya rabbi si haa milkeessu abbo. Waan ati milkooftan haa wallaalan abbo. Ilmoon tee jaalalaan hin mokkoramin abbo. Ati jaalalaan hin mokkorin abbo. Abba torbatti ilmaan keetii jaalalaan hin mokkorin abbo. Jaalalaan qabamteen boohin wallaahi. Alaa mana kee duniyaan haa guuttu wallaahi. Jaalalli alaa mana kee 10,000 haa abbaa guuttu kuma wallaahi. 20 dafaame. Daddama. Risiitiin argaa warri du'aayii barbaadda warri hireen isin mokkorte. Warri hireen isin mokkorte. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar eenyu ni kunoo. Amaan amaanii kiyya rabbi si haa milkeessu abbo. Aboo jiruun Duniyaan teessan tee gataa walaa dhaabbatu. ooltu abbo. Duniyaan tee walaa ooltu wallaahi rabbi si haa milkeessu baran ummata kiyya kanatti saalfadheen beeku. Amaanii kiyya milkaa'i waan ati milkooftan haa wallaalan wallaahi dhaziin. Namni biraa akkaawuntii irra deebi'aa fi qoy. Akkaawuntii irra Namni giiftiidhaanis Ali Asli Ee mijachuu warri yoo baate giiftii Giiftii barbaadu. asumarra leencaa. Hono maama bayaas. leencatti gadhiisaame. Ambassaa Warri giiftii kennu Ababaa barbaadu. warri keessaa qabdu asumarraan dhangalaas. Awoo bariyaa akii uummata kana moo. Giiftiilleen warri Guyyaa barbaadu. tokko sabbata namatti hin abarnuti sabbata. Ta sabbata Okay. irraa hiikaatti irraa hiiknee ta sabbata natti dhaatti. Akkaawuntii ustaazaa warri hin qabatin. Warri akkaawuntii ustaazaa hin qabatin. Hin qoosina warri gargaaruu hin barbaanne illee rakkoo miti. Ehee namni irraa hin duune hin beelofne fiqirno ittiin fuudhuuf yoo ifatee ittiin rafuufi. Uummata akka rakkoon hin jiru. Ilma warra guddaati. Abbaa faatu itti fuudhuu dandeetti garuu egaa jaalala isaanii miidiyaa irra baay'ee nuti warri laayikii fi fooloo ittiin shaqqalachaa turre haa qurcinu jechuudha malee harkaa fayyaa qaba. Na. Lingaraachuu ani ciqiciqiin jaaladhu. ani. Nasraan takkittiin itti fuudhuu dandeetti Harargee keessa. Jala yaataniin alba'ina. Haay. Hamzaan 100,000 si erga yaani jiru 100,000 ta fedhe fuudha. Dhabamtee dhabamte jaartii jaarsi irraa du'e fuudhuu danda'a. 100,000 namni qabu maal taatan isin? Rakkasaa Itoophiyaatti beerri diyaasbooraa fuudha jedhee boo'ee mana ishee badaa wayina dhagaya achi tariin. Warra asati si hoyi. Asli Doktor Galatoom yeroo tokko irra nu deebi'i yookaan jalaa Akkaawuntii barreeffadha qabadha. guys. Akkaawuntii qabadha. Thank you. 1000. 1000. 26 78 45 18 6 Muhammad Bayaan. Galatoomi Asli. Yaa family uummata Oromoo jaalatamtoota Warri karaa dhaggeeffadhaa. giiftiitiin ustaaza bira dhaabbachuu barbaadan diyaaspooraan warri giiftii kennuu barbaadan asiin bira dhaabbadha. Ijoolleen Dubaay wallaahi warri Dubaay maqaamni keessan haa fagaatu. Haga ammaa Dubaay irraa birriin kan ergamaadha. Ijoollee Dubaay. Maasha Allah 5000. Mee ijoolleen teenya Fi jette takka. Waadaan Mee waadadha. taa Kanaadaa jirtu, Ameerikaa jirtu, Austraaliyaa jirtu. Hayy. Takka boru ergaa fi wallaahi 5000 jette rabbi si haa milkeessu. Boru risiitii naa erge. Ni ibsina mee Asli tokko dubbadhu laali Oromoo tiyya ganama kana Mahammad Ustaaz Mahammad manguddummaa ergateeti Sheekh Usmaan Dirree Xayyaaraatitti Sheekhatti dhaqee akka isa fuusisu itti himatee jira. Qaadhimaanis qophaawaa fi jirti. Isinillee maallaqa qopheessaa fi Mahammad kana yeroo hedduu miidiyaa kanarratti onnee isaa cabaa turte. Sababa hiree isaa tan mucayyoo booniyyee tanaanii isinillee gammachuutti hin qabdan ture. Rabbiin akka fedhe godhee addaa hambisee jira. Mahammad aarsaa guddaa kafale miidiyaa kanarratti siif jecha. Kanaaf waan rabbi isin dandeessise gargaaraa miidiyaa irraa illee gadiin bu'aa jechuu jira. Jaartii kiyyallee asirratti asin baasu if bareetiin jira bultiin jaarrachuu fadha hawaasa kiyya na jaarradhaa jee waan dandeessan support godha. 100s 200s 500s 1000s $100 galatoomaa. Gumaacha kun gumaata homa danda'an sappoortii nama godhani gumaata homa danda'an qabadha akkaawuntii ustaaza kenna qabadha akkaawuntii ustaaza kenna 1000 26 78 45 18 6 Mahammad Bayaan warri ergitan risiitii naa ergaa risiitii keessan barbaada risiitii naa Guyyaan ergaa namni waan hamilee wal dandeettan jabeessu. gumaata waan ta'eef homa dandeettan warri 5000 10,000 jedhaa jirtan aboo ijoollee Dubaay tana subhaanallah rabbi si haa milkeessu laale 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 eenyuma qammaan kee qoy aadamii kiyya rabbi si haa milkeessu waan ati milkooftan haa wallaaltan aadam aadamii maqaan kee isin risiitii ergaa maqaa silkiin hin baasa aadamii kiyya waan ati milkooftan haa wallaalan. Rabbi.